Dubbii wanni itti dhaabnee jirru waan biraa haasa'u osoo hin taane, amma atis anis amma jabeessinee uummata keenya kana warra miidiyaa irraa utaaluu jiru kana itti qabsaa'uu qabna. Uummanni keenya badii irratti bakka kaasaaraadha, wanni biraa tokko hin jiru. Akkamitti itti qabsa'u nagaa? Akkamitti itti qabsaa'uun sanas kan Akka itti qabsoofnu jalqaba irratti nama kanatti himta. Waliigallee kan ganaaf gochuu fedhus, kan heerumuu fetus, miidiyaa jechuun kun waan gartee waraabbamee seenaadhaaf ol taa'u. Ilma keet argaa, intala keet argaa, hiriyaa keet argaa. An amma yeroon taa'ee si waliin haasa'u kana waan gartee kophaa kiyyeen jiru fakkaadha malee namoonni kana dhabutu jira. Keessattuu hayaa dhabuu, kabajaa dhabuun kun dubartiirraa, shamarraa akka inni itti bokkisu akka ajaa'ibaati. Dhiirri tokko dubartii tokko ilaalee fuudhuu naamuusaa fi kabajaasi waliigallee khayrii moo sharrii hordoftii, of eeggatti moo of hin eeggattu moo utaalaatuma gartee cosmetics waan jedhame kana hunda kaan nyaara kuullattee, kaan gartee hidhii diimafattee ajjees baatee akka barbaadde taati moo galee ilmi dhiiraa kun waa hedduu ilaala. Irra hedduun namaa har'aan tana gartee giiftitti argachuuf obboleettii keenya shamaraa waliigallee hayi maashaallah bareedduyyee qonjiyyee yenee maal yenee maal jedhanii bakka asiin achi as babaatee jettee achi as babaatee wanni jetti jarri geemii ittiin gurrachuuf. Garuu mucayyoon tun abbaa manaa saaliha dhabaarti, bultii sii diigaarti. Waliigallee haala kana namni sii gaafatu hin jiru. Yerumaan gartee akka namni sooftii gartee wayii fayyadamu sana ittiin fayyadamuuf. Sababa kanaatiin jecha wanni kun akka haraama ta'e, akka naamusa islaama cabsaartu, akka gartee safuu fi aadaa Oromoon qabdu akka balleessaartu dhugaa dhugaa walitti himuun gaariidha. Sababa kanaatiin malee hawaa beekumsa qabaadhee yookaan nama rabbii sodaa rabbii qabaatu fakkaadhee yookaan nama caaleetii miti. Ajitaan jiru kanuma. Okay, laal, mee warra dhalaalee akkasitti sila qullaa dhaabbattee geemiidhaatti guuratanii maarree itti guuratan jiru kana, Hamzaa kiyya, takkaa bira dheeytee ni beeyta? Eenyu bira? Dhalaalee san bira. Dhaquu qofa osoo hin taane bara osoo xiyyaaran sitti dhufa, wanni kun miidiyaadhaa miti. San hin Sitti dhufa baanu. bara amma. Fakkeenyaaf amma intala takka ta qullaa deemtu asirratti garta. Garte haa jennu, osuma TikTok irra deemtuutiti agarta intala san, ati itti dheeytee ni beeyta live irratti takkaa keessaanu? Keessaan moo liveiin? Live fi keessaanu. Laa, takkaa dubartii wajjin bahee live seenee waan akka siyaasaa hin beeku, gameis taphadhee hin beeku. Lakki, game taphachuu fi dubartii waliin haasa'uun baanu, itti dheeytee itti haasoytee ni beeytaa hin jedhe. Itti dheeytee haasa'u. Naaf hin galle, haasaan kun haasaa jaalalaati moo haasaa baza moo daawaa moo maali? Osuma live gubbaa jiranii itti dheeytee, obboleettii xiyyaati, nama kabajamaadha. Kabajaa siin male. Wanni akkanaa sirraan malu. Waan akkanaa boru ilmaan kee daawwata. Akkuma amma naan jette kanatti isaaniin jettee ni beeyta? Akka ajaa'ibaatti viidiyoon kiyya irra guddaanuu kan beekamu kanaani, yeroo dubartiin tokko achi as baatee nama Isaanin amantii biraa viidiyoon kee bira dhaquu dhabuu mala. San uzriin kaannu. Isaanin dheeyxee jetteeni ni beeyta? Nama 100,000 keessaa akkamiin bira hin geenye? Warra famousoota bira nama 100,000 daawwata taqriiban. Barati isaanin dheeyxee jetteeni ni beeytaa hin jedhe. Nasihaan kun dhaggeeffadhu, balaan kun yeroo achi as garagalte Hin ammee dheeyne kaasuu takkaa waan dhaqe manaan jeeqa abbaa kiyya. Hin dheeyne Dhaqeetiin jira. takkaa dhaqee manaan. Dhaqeetiin jira malee, fakkeenyaaf bar mana isaanii irraa wanni tokko yeroo gad lakkifame mana isaanii sana irratti hin barseenee duutii godhaa bar. Ati namni mana kana keessa seenee sin argu sanuu immoo Bar kabajaa diyuutiin naamusaan baanu, diyuutiin baanu. Ilaal Ati Hamzaa kiyya. isaanin dheeyxee gorsa bareedaa gorsitee beeytaa hin sin jedhe. Akka ajaa'ibaatti kun hawaasi asirra jiru arguu jira, kun takkaa naman arrabsu, naman qeequ, naman tuqu, garuu uummanni keenya wasanaa baanaan booda kana keessa haylii abaarsaa fayyadameera. Kunis ammoo quraanaa fadhiisa kaan lafa osoo hin taane uma quraanii fadhiisii ajaju jalqaba irratti hikmaadhaan Mee mawqifa wayin hasanaan wayin yaamnu jira. Laal laal laal, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafa dhufan ummata gartee goojjoo godhatee goojjoo keessatti intala takka dhiirti 10tti dhuftu siifin himu ni beeyta, warra sanitti dhufe. Maal itti Warra warra gartee intalti takka dhiira heerumuudhaaf aadaa durta arabaa keessatti ala kanatti khaymaa wayii godhatteeti dhiirti afur, dhiirti 10 dhuftee wajji rafti. Akkas. Ummata Aadaa kana qabutti dhaqe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Sallallahu alaihi wasallam. Ummata kana duba gartee deemaa itti himaa qofan jenne, ifiifis deemee itti himee jira, bira dhaqe. Wanni naafi atirraa eeggamu, nabiyyiin ganaa dhufu hin jiru. Ummata kana tokko tokkotti keeysa deemnee haga gartee shamarran keenya kabajaa haga isaan nuu qaban ana arge asirratti waan fadhanaa ja'ani. Haga isaan nu kabajan ana arge, bira deemeetiin wajji taa'ee live irra waliin haasawee, ta achi booda morma qullaa eegaan an wajjiin haasawe, achi booda morma qullaa bahuu dhiiftee jira. Barakallahu fiik. Daawwaan gari garii itti dhihaachuudha nama feesisa. Nabi Nuux alayhi salaam maal jedhe? "Yaa Rabbi, innii da'awtu qawmii laylan wa nahaaraa" jedhe. Ganamaa fi galgala. Sirrii fi jahriidhaanis yaamee jira. Kun hundinuu aadaaba da'waa keessaa takka. Warra gama duubaatiin sirriidhaan itti dhaynee waan san guutumatti gad lakkisee jira. Amma dhalaalee teenya ta amantii isiirraa baate, ta afaan Harargee haasoytu, ta islaamummaa gad dhiifte, ta duubaan itti dhaynee islaamatti Ammallee dhiifte. Ilaa, tokko maal jedha beekte? Mucama abaartaa dhabama siyaa godhu jedha. Laal, فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Ammallee abaarsi Rabbii kan malaayikaa kan mu'minoota warra gartee karaa badiitti nama ajajan halkanii guyyaa jira irratti haroobu. Anaa miti kan abaaree jiru. Rabbitu subhaanahu wa ta'ala abaaree jira. فلعنة الله على الظالمين. Akkanuman jee badii miti, dura gorsitee gurbaa san itti dhayitee ati. Gorsa irra jiru, takka gorsa argaa jirtu, gorsa jirtu. Guyyaa meeqa naamusa argaa gorsa. Eenyu? Ati gurbaa amma la'anata irra galfattu kana itti dhayite. Gurbaa laa, gurbaa dhiisi, as ilaa, namuma gartee achi as bahee hudduu qullaa utaaluu fi gartee afaan diimeffatee utaaluu fi dhaggeeffadhu sitani maati. Hamza, dhaga'i, ati maaf jara kana Akkanaa miti da'waan, akkanaa Laa, laa, dhaga'i. Da'waatu kana Obboleessa. Daawwata kana malee Da'waan obboleessa kiyya akkanaa daawwata miti, abbaa kee. Hidhaasee fi lukkisuu jira bara. Hamzaan boquu as sirraa cirama bara yoo kaatee naamusa dhabde, kabaja ruutu warra mootummaa musliimaa jiraate. Akkanaa miti, akkanaa miti. Daawwata kana, daawwata kana, obboleessoo. Wallahi da'waan Maal ta'a? akkanaa miti. La la. Ee, booda nama akkanatu hin jiru, tokko lama lama bar, dhaga'i. Lakki. اسمع اسمع اسمع، لكن جاي كيف رستني ماتي. نبي الله نوح عليه السلام تكرارا ومرارا حواسا ساتر الدي داوا غودي غرسي غرسي نان مال جي قول كبه: ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. يا ربي، أن غرسي حال خبجا ناموسا كما توكچما كيتي يامي ديني دني لفا بلسني nama takka lafarratti isin jeeni bargo xaali jeeni qabama godhe jeeni bar anis isma nama tachiis nama tachiis. Jalqabarratti, habiibii kiyya, jalqabarratti naamusaa fi kabajaa walitti himuu jirra. Dhaabbadhaa, waliigallee nama nama jallisan hin ta'inaa, a'immatan muqaddin hin ta'inaa, warra jallatuuf dura bu'aan ta'inaa, waliigallee of eeggadhaa jennaan didan. Ammaan dura warra gartee yeroo qixaataa irratti dubartii qullaa dhaabanii as garagali achi garagali ol taa'i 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 warra jiru kana tokko tokkoon yaaboo si jaalannaa rabbi jechi naamusaaf kabajaa dhiisii, wanni kun gaarii miti, amantiif illee gaarii miti, naamusaaf illee gaarii miti jecha hikmaadhaan yaamnee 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 didanii achi as ba'anii jechuu jalqabnaan gaa itti cabsane gaafa kana Nabiyullah Nuh alayhi salaam malee lafaa kana tokkichuma kan nama hoodhu laal arraba hoodhu abarsan kaa hin jenne laal. Zamana Nabi Nuhu jirta? Eh. Zamana Nabi Nuhu jirta yookaan waa'ee Nabi Nuhu yaadda? يقول الله عز وجل: فبهداه مقتدي. qajeeltuma isaanitti hidhadhu jedhe Rabbitu rasuula keenya ajaje, nummoo rasuula jala deemne. Duba rasuula keenya ajaje, laal, dhageeffadhu. Rasuulli keenya immoo salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi nabiyyii hundaaf ergamanidha. Wanni itti nabiyyoota kaan ittiin adda isa godhu, dhageeffadhu, gurra bane. Rasuulli ummata guutuuf ergaman, addunyaa guutuudhaaf. Ambiyoonni kaan ambiyoota gandatti ergamee jira. Ambiyoota bakka kopha kophaatti ergamee jira. Yeroo hunda moodeelli nabiyyootaa nabiyyii keenya sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyoota hundatti ni amanna, ee ni amanna. Garuu ammoo zamanaan wal dhaba. Zamanni kiyyaa fi keekaa nuti arra jirru kuni zamana itti Nabi Muhammad dhagaan cafaqamee "Yaa Rabbi, hortee isaanii keessaa hin gaarii kajeelaa naa dhiisitti" jedhe malee zamanatti "Yaa Rabbi, ummata kana halaake" jedhee miti. Amma asirra gaaffii tokko sii qabu. Gaaffii tokko sii qabu. Na gaafataa Gaaffii mee tokko. Qabadhu naa obsa kana Gaaffii gaafadhu. tokko. Dubbachuu Gaaffii jira tokko. Baarakallahu naa fiik. obsi kaabbaay. Ayyee. Naa obsi mee naa obsi. Zamanni naa fi ati keessa jirru kun zamana xikmaadhaan namatti himan malee zamana gartee sayfii namatti luqqaafatanii miti. Akkana. Gabaabsi gabaabsi.